Irra caalaan dalagaadhaa maa qalla wajaa waan xiqqaatee mudaawamaa qabaatee irratti yeroo hunda muhaadaraa daqiiqaa 10 sa'a tokko godhatanii yeroo hunda yoo gaggeeffamte bareeda. Qur'aana daqiiqaa sa'a takkitti kan ta'ee fi sa'aan takkittiin sun yeroo hunda karamne yoo taate akkasii bareeda. Mee warra akkasii irratti haa taatu. Aamiin. Uummanni hoggaa laala. Biyya kursi dhaqanii uummata kana hoggaa laala. Huccuun isaanii jijjiiramtu, kopheen isaanii akkasii, yaabbiin isaanii akkasii. Maaliif dhuftan jennaan ji'inaa linuharrira al-ibaad min ibaadati al-ibaad ilaa ibaadati rabbil ibaad. Wanni dhufne linuharrira al-ibaad nama bilisoomsu dhufne min ibaadati al-ibaad ilaa ibaadati rabbil ibaad. Akka ilmi namaa kun naman gabbare, akka rabbi qofa gabbare, akka mukan gabbare, akka dhagaan gabbare, akka horiin gabbare, akka hantuutan gabbare ilma namaa kana linuharrira al-ibaad. Qaama bilisoomsuu miti beek, qalbii bilisoomsuudha duri. Mee warra qalbii bilisoomte rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Qalbii warra bilisoomte rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Seenaa lama takkaa'uu sadii mee keessa irraa dhaaba. Seenaan sadeen maaliif dhuftan jennaan linuharrira al-ibaad min ibaadati al-ibaad ilaa ibaadati rabbil ibaad. Haaluma amma jirtan kana ummata yaabbiin isaanii akkana fakkaatu, ka uffanni isaanii akkana fakkaatu kana taatanii moo daawaa itti geessan jalaa didan dirqamaa miti. Dirqama ittiin goone irraa as deebi'aniituma salaanni hoggaa gahan imaama godhatanii Allahu Akbar jedhanii salaata galan. Isaan ummata Arabaa akkam beekan? Ummata Arabaa ummata ummiyyoota barreessuu hin beekne, dubbisuu hin beekne, waa takka hin beekne ummiyyoota kana beekan ummanni addunyaadhaa yeroo sun keessatti. Ummata qarooma hin qabne jechuudha, ummata hadaaraa hin ta'in, ummata qaroomiitti beekan. Kana hoggaa isaan Allahu Akbar jedhanii salaata hidhatanii imaamni duubaan imaama duubaan hidhatanii numa laala jedhanii kaafiraa ta'e. Hoggaa isaan jilba qabatanis numa laala. Hoggaa isaan achirraa ol ja'anis numa laala. Hoggaa isaan gabbu'anis laalanii hoggaa Allah hoggaa isaan ol deebi'anii gabbu'anii fidhanii bakka takkaa gisa imaamni assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah hoggaa inni jee laalanii laqad allama Muhammadun al-kilaab al-adab. Abu Muhammad saree naamusa numa qaraasise akkamii wal jala yaate wanni jee wal jala. Laala dubbii wal jala. Muhammad saree.